Akam jirtu daawwattoota keenyaa ani Dr. Habtaamuu Gazzaanyiin jedhama. Yeroo ammaa yuunivarsiitii Hawaasaatti barsiisaadha. Barsiisummaa alaal tokko tokko mana keessatti calmaniin ta'adha kiraara kana. Duraan akkuma beektanu sirboota afaan Oromoo baay'een qaba kanaan dura kan sirbaa ture waggoota baay'ee dura. Egaa kanuma wallaachi wal qabsiisee tarmee ka'eetanii al tokko tokko dhaggeeffattoota keenyaaf dhiyeessa sirboota durii kana keessaa kan koo keessaa jedhee waan iyyaaleef dhiyeenyatti immoo sirba tokko tokko baaseen jira. Fakkeenyaaf namoota durii hojii baay'ee hojjetanii Oromoodhaaf darban garuu maqaan jaraa gaafa du'an duwwaa tuqamee isa booda irraanfatama. Maaliif sirbaan yaadannu dabarree dabarree waan tokko tokkoon maaliif yaadannu kan jedhu yaadan gatiin qabuuf namoota muraasa kanaan dura lubbuun darbanis yaadachuuf sirba kana keessatti xinnoo waa yaadeen jira. Kanan irraanfadhes jiraachuu danda'a gara fuulduraa immoo gaattan guutaa. Ammaaf garuu sirboota lamaan tokko gabaabee narsee dhiyeessani jalqabaa namoota waa'ee masiriitti mee hojii gaarii hojjetanii darban ispoortiidhaan addunyaa maalalchiisanii gootummaadhaan bulchiisaan kana kan fakkaatedha. Kan biraammoo geerarsa. Kanaan dura geerarsummaa kan koo kan ta'e televizyiiniittis gaazexaanis dhaggeeffataa kan turtan isin dhiyeessa gabaabinaani. Kana fakkaatamee itaalee taasisee isin dhiyeessa. Ilaamee tajoollishee wayinii sin gaafadha kan du'e hin galaare silaa kan du'e hin galu isuu jiru fadu kan du'e silaa hin galu isuu jiru fadu. Bye.
ji paru brada wato kandwe gare America bana kala wato kandwe gare magogo tunu gara wato kandwe gare abbe hebigila gara sirama godu garu kandwe ye ingaru isu majiru garu sirama godu garu kandwe ye ingaru isu asirratti be kuni namoota lubbuun darbanii hojii gaarii hojjetanii keessa waaxinnoo si yaadachiisuu fi amma immoo geerarsuma koo kan kanaan dura reediyoottis televizhiiniittis kaaseetaan dhagaa turtan keessaan mee tokko sin dhageessisa. Jajjabaa diyaa gubaa, maa dhiiraa gootaa baasaa, jajjabaa
fakkaata akkuma amma armaan olitti dhageessanii keessaa sirboota wajjin keessaa isin dhageessisuuf malee sirboota baay'eedha kan hin karaan dura taphadhee namoonni hiriyoonni koo baay'eenis maaliif cuudhuma teessaa yuutuubii irratti waanuma tokko tokko gadhiistuu waan kanaan dura hojjetaa turte keessaa waan jedhaniif ani yeroo ammaa baruu barsiisuu irraa jiraadhu malee tokko tokko darbee mana keessatti kanaan hin taphadhaa. Egaa akkuma dhageessanii kana fakkaata mee jajjabina keessan yookaan jaalala keessan jajjabeessuu keessaniif jaalala kanaaf qaddoon agarsiisuuf sabiskiraayib gochuun laayik gochuuni egaa mee naaf kana agarsiiftan isiniin jedhaa gara fuulduraa immoo kanuma wal fakkaatu isiniin dhiyeessaa galatoomaa jedha.